Billaa aleeka laal. Shamarran biyyaa dhuftu, dargaggeessi biyyaa dhufu dhibba keessaa tokko ka nagayaati, ka akhlaaqa nagayaatiin biyya tana dhufu. Irra guddaan kaan amma qumaara tapha ka qumaara biyyatti gartee daaraa ummata godhe qumaaraan lafa balleeyse achiinutti as ergan. As dhufee dargaggeessa nagayaa kam kam dargaggeessa keessaa masgiida keessaa baasan. Bisababi hada alqumaar takka. Laa tajid ni dhufa biyyaa ammaa biyyaa kan nagayaa dhufa asitti ijoollee diraagaatii wajji wali dhufa. Ammaa biyya diraaga fudhataa asit dhufee ijoollee diraaga nu barsiisa. Irra baaf. Hanga gartee ganda kana keessa jara keenya. Namni silaa gizee ijoollee lamaa sadii gizee harkee dafee gartee aboo nu dhaqqabaa jedha. Itti dhiisanii hanga wanni kun ababee faca'ee gartee hammaatee gizee gartee gaddaa afaan hamtuun dhuftee booya namni. Amma dura isinitti himu. Dargaggeessa keessan sayyibaa jalaa qabaa. Ijoollee tana bikka agartanii gorsaa. Ijoollee tana gartee waan gaarii irra bahaaf umrii isaanii tun gartee 25 27 waan hin taane yaaddi hanga gartee ganda kana keessatti boo kamtu irra si mirqaansa waliin jaa. Ka kiniinaati moo ka shirooppii maal bira kutanii ka lilmee ka torbaanii ka gartee torbaan lamaa 13 oof. Waan asii haa ta'aan san tun faashinni sii maal salaamaa kun. Yoo maati dhiiga kannaa jettee laa tajidu innama naasu kaibili mi'atin laa tajidu fiihaa raahila dhiiga nagayaan agartu. Fixee ijoollee. Billaa alaykum. Ganaagaa min akbari musiiba. Laa tajidu. Yoo gartee fakkeenya jimaa qamee jimaa isaa qame'ee dalagaa isaan dalagatu. Laa tajidu nama jimaa qame'ee ka shiishaatti hin dhuyne, ka dubartii gartee zinaan goone, ka hashiisha hin dhuyne, ka gartee waan namaan hanne laa tajid. Laa tajid illaa dhibba keessaa tokko ka nagayaan jimaa isaa qabee usee taa'u. Waa takka waan biraa kan goone. Wa illaa yookaan musalsala bineensi harkisee gartee waan biraatiin deema ijoollee. Si galti dubbi? Laa tajid. Innama annaasu ka mi'ati ibilin ka ibili mi'atin laa tajidu raahilatan. Dhibba keessaa kuma gartee gaala tokko nama gartee dhibba keessa tokko agarta ka usee jimaa isaa qabee dalagaa isaatiin dalagu. Ammaa nagayaan cal jee taa'u. Laa tajid. Aksarri illaa ka Rabbi rahmata godheef malee harkisee gartee nama karaa irraa baasu jira. Idan laal jara keenya ijoolleen tun badii daleeyde ijoolleen tun gartee waan hin taane baatee eenaam. Walaakin fi qabaa gorsaa. Baramma hanga gartee mootora fudhatee mootoraan waan nama haatu mootoraan mowwaayilatu delivaa gartee ila amma gartee diraaga gartee bika adda addaa geessu kana cufa kan quban qabneen seenaa. Bara dheengaddaa isinitti bikkuma tana dhaabbadhee dubbadhee ture. Walaakin wanni kun lafa balleessaa dhaqqabaa jennee ture. Namuu gartee firraatti dhiise asuma dhaggeeffatee gabbaa. Namni kun yoo gartee ilmoo isaa tana eessa oolte eessaa dhufte hin jenne rakkoo jara keenya. Takka sani ta lamadaa ijoolleen tun gizee gartee biyyaa dhufte haadha abbaa biraa deemtee dhufte asitti gariib al-gurbaa namuu na bira hin jiru jee asii waan fedhe dalaga. Ijoolleen tun umrii tanatti umrii gartee jabeeysanii qalbii isaanii masgiidatti hidhan. Sayyibaan biyyaa dhuftu ijoollee tanaa wajji barcaa godhuu feeti. Kunis wajji gartee barcaa godhuu fedha. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aboo tokkoon keessan dubartii irratti ol hin seenin. Alaa laa yabiitanna arrajulu inda sayyib sayyibaa biran bulin sayyibatti ol hin seenin dubartii irratti ol hin seenin jennaan gurbaan ansaaraa maal jeen afara'ayta alhamu afara'ayta alhamu jeen jaartii obboleessaa akkam gaa gartee ijoollee adeeraan taafi alhamuu mawtun jeen gabaabdutti tee du'aawu irratti ol hin seeninaa jennaan didanii wajji afaan kaayyatan. Isan achirraa gartee zinaan babal'ate. Achirraa gartee yoo isiin nama gartee hashiisha fudhatu taate mucaa kanallee jarri jettiin haruma laalime xiqquma tiraay godhi ni moo'iti. Akkasii abbaa. Ammaa isaaf barsiisa ammaa isiif barsiisa. Ammaa ka alaa ka biyyaa dhufu kitaaba kana irra bahaaf ammaa kanuma as jiru irra bahaaf. Wama lameen irraa takka. Laa tajid 100 keessaa nama nagayaan agartu tokko. Ala sabiil misaal masgiida kana salaata subii yoo dhufte salfii takka keessaa qawmii afaan kana dubbattu takka lakkooytu. Taan obboleeyyan keenya ka ollaati. Salaata subii. Waan jarramnee agarreerra. Akkam si goona billaa aleeka. Hariiroo tee Rabbii wajji walitti hidhadhu didde. Wanni kun gaddaafaan tun ganda guutuu balleessuu teessi. Ganda guutuu. Ilmaan keenya gorsuu qabna. Ilma kee wajji haasawu. Wajji haasawu wanni kun akkana ati umriin tee akkana wanni kun ofirraa eegi wanni kun si halaaka wanni kun si balleessa jiin. Wajji haasawu. Namni garteen dogongorree jiru. Kullu bani aadam khaxaa. Wa khayrul khaxaa'iina tawwaabiin. Namni dogongorree eessa jira? Maa malaayikaa if goona? Laa. Abadan. Abbaan fedhe ni dogongora. Abbaan fedhe ni dogongora. Namni dogongorre hin jiru. Kullu bani Aadam khaxaa. Khaxaa'uuna jechuudha. Wa khayrul khaxaa'iina tawwaabiin. Namni dogongora nama kana ol fuutanii gartee sadarkaa malaayikaa hin geessina. Walaa sheekha walaa abbaa fedhe. Ni dogongora namni eeri dogongora. Walaakin immoo akka gartee sahal je'e masgiida keessa nama dila kana masgiida keessaa fi alatti arkee aboo laa ilaaha illaa nu muhibbu. Walaakin al-mukhlisuuna al-aamiluuna warri ikhlaasa qabu warri itti dalagu immoo qaliil waa xiqqoo jedhe. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa qaliilun min ibaadiya shakuur jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa qaliilun waa xiqqoo min ibaadiya shakuur. Gabroota kiyyarraa hangi galata dhagalchu waa xiqqoo. إذن يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون يا ربي سبحانه وتعالى لا تخونوا أماناتكم وأمانان بل ليسنا Dilii xiqqoo fi guddoo dalaguun lafa hin balleessinaa. Turkuu dhiisaa. Dhiisaa. Gaafa nuti karaa kanarra tatteessanii dubartii tana miilarra kaayyatee karaa irratti miilarra kaayee harkarra kaayee yaf'alu maa yashaa karaa kanarratti hanga gartee aadaa safuu balleessuu safuu cabsuu aadaa hawaasni kee kun aadaa akkanaa qaba. Zina beekaa uummanni kee beekuun turre. Walaakiin amma badeedha lafti jechuudha. Aadaa tukaalif shari'aas khilaaftee aadaa gandaallee balleessa. Dhiisaa karaa kanarra taa'uu jenne diddan. Dhiisaa waan kana xiqqeessaa jenne diddan. Ilaa hanga gartee namni kun wal halaakuu wal balleessu geenyee jechuudha. Ibaadaas dhiifne, masgiida kanaas dubbifne, darsiis dhiifne, hariiroo Rabbii wajjiis lakkifne, si galee? Qad jaa'akum basaa'irun min rabbikum faman absara falinafsihi jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qad jaa'akum basaa'irun basaa'ir daliil ragaa ka ati beeytu salaatuun akka jannata nama geessu ka beeytu. Zinaa godhuun akka gartee nama qixaaxa gartee si qixaaxama akka qixaaxamtu odoo beeytu. Hashiisha fudhachuun haraam akka ta'e osoo beeytu. Qumaara taphattee gartee waa hedduu balleeysitee qumaarri Quraana keessatti Rabbiin dubbate dhiisaa jannaan hayaata keessan balleeyse akka malee irra jirraa jechuudha. Shabaabunaa dargaggeessi keenya maal irra jira? Masgiida gartee dhiisan hajarul masjid masgiida dhiisan kitaaba rabbii dhiisan waa cufa dhiisan salaata dhiisan shamarran keenya akkas shamarran dhibba keessaa takka agarta kana gayaa dhiira dhibba keessaa tokko agarta kana gayaa idan وهذا شوف ابدأ يومك بصلاة الفجر يا أخي guyyaa kee salaata fajriitiin eegali salaataan eegali ifin alaakin yoo gartee nagaya feete kun min rijaal الفجر وأهل صلاة الفجر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ركعتان rakaa lama ka subiitu khayrun min addunyaa wa maa fiihaa jedhe. Rakaa lama ka subiitu khayrun caala min addunyaa wa maa fiihaa. Duniyaa fi waan keessa jiru irra caala. Fakayfa salaatuun waajib salaata sunnaa eega akkana ta'e salaanni waajibaa akkam? Idan anta bada'ta yawmaka bil kabaa'ir. Dilii guddoon eegalte ati guyyaa kee salaata subii malee dalagaa teetiif fiide. Idan kanaaf Rasuulli salawaatu rabbi aslaamu alayhi zamana kana laalladhu innama annaasu ka ibili mi'atin laa tajidu fiihaa raahila jechuun nama tokko ka amaanaa mootaratti kannitee gartee dalagee siif geesse jiru. Ka deemee moobaayil itti hata. Yookaan deemee waan biraatti godha hanga gartee warra delivaa gartee warra ergu kana itti gartee uummanni oo kun waan akkanaa eegalee kanaafuu deemaa jedhanii warra gartee ari'anii jira jechuudha. Si galee? Shuf akkatti hawaasa keetillee maqaa balleessite biyya irraa dhuftellee maqaa balleessite si galee dammarta hayaata kee balleessite Maqaa kee hin eegganne, maqaa haadha abbaa keetii hin eegne, maqaa hawaasa keetii hin eegne, awwala gartee Rabbii wajji wal dhabde. Idan laa iimaana liman laa amaanata lahu iimaana hin qabu namni amaanaa gartee hin eegne. Amaanaa tam gartee eenyu amantaa? Gaala dhibba keessaa tokko nama dhibba keessaa tokko ka ati gartee amantu ni hin argamu laa yuujad. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه فمن أبصر الحق فلنفسه ومن عمي فعليها.